Baatan immoo kana caalaa na hidhaa hin ta'u, na gadhiisaa hin ta'u, qabdanii asii olii samiitti na darbattuu maali, instructor? Fincoofte naan jette, fincoofne jedhamee gadi baasii hin ilaalaa jette. Gaafan gadi baasu fincaa'in xumurra waan ta'eef xapxap jechaa jira. Kazaa maaliif hin reekuni naan jettee jennaan, lakkisi arginaan bo'aan jedheen. Akkam akkam, kabajamtoota daawwattoota kiyya, kun daawwachaatti kan jirtan chaanaalii keessan Efi React, viidiyoo barsiisoo fi bashannansiisuu kanneen nama kofalchiisan ni kofalla, kanneen yaada barbaadan yaada keenya waliin taanetti laachaa waliin turra. Haga dhuma sagantaa kanaatti na waliin turan affeerraa kiyya. Maatii kanaaf haaraa wal taatan chaanaalii kana subscribe gochuun nutti makamaan affeerraa kiyya yeroo hundumaati. Viidiyoo irra osoo hin jalqabiniin dura ergaan qaba. Ergaan kunis maalodha? Mucaa isin asitti agartan kuni Waadaa Geetaachoo jedhama. Walaleessaadha. Kitaaba kuusaa walaloo illee ni qaba. Yeroo ammaa kana mana hidhaatti hidhamee jira. Eessatti akka inni hidhamee jiru illee quba hin qabu. Sababa inni ittiin hidhames hin barre. Oromoon wal taanee mucaa kanaa sagalee ta'uufii qabna jechuun barbaada. Maatii kanaaf yeroo baay'ee ergaa ciccimaa walaloo qaban akka inni isin dhiyeessaa ture isinis ni beektu. Sababa isaa yeroon biratti immoo kan inni isin beeksisu ta'a. Jabaa deebi'ee nufe kinooriin keenya. Maal kun dhaloota shaamaa duwwaadhaan barsiisee kabajatu. Astamaari Mokonnon. Happy birthday. Happy birthday. Astamaari Mokonnon natti barsiisa. Baga gammaddeen, har'i guyyaa dhaloota keessan. Guyyaa dhaloota kooti har'i. Dhugaadhaayi. Okay. Shaamaa duwwaa maka. Daabboon immoo qotashuuf kaneetu. Keekii fa'aa immoo jaallattanii dheedhii. Ani bari hin jaalladhu boloqqee dhiiraa. Egaa galatoomaa. Dhaloota shaamaa duwwaadhaan barsiisee kabajatu. Maal kun? Egaan kanatti haasne immoo mee maasterii guyyaa dhaloota keessanii sababeeffachuudhaani dhaamsa jettan yoo qabaattan asumaan. Okay. Duraan dursaa xirraa kana. Okay, thank you. Guyyaa dhaloota koo kaba. Nagaa miti, maal taatanii? Hin bubbisinaame. Yaffiraagii. Okay. Guyyaa irraa wanti natti. Hey! Bakka! Maal taatanii? Nagaa miti? Samura boo! My God, generation. My God, generation. Shaamaa kana immoo. Maal goona, waan lama bobeessinee? Keessi koo maaramtii tokko. Yaffiraagii. Dhugaatii kennoo shaamaa tokko duwwaa binne, baay'ee binnannee hin dhabne. Maal kun? Hin namni dhaa banfane? Hin oomishtanii? Akkamitti oomishna? Akkamitti akka oomishtan baruu barbaaddu? Yes Advert isiniif jedhamte. Eeyyen, Yes Advert maashiniiwwan garaagaraa kanneen akka maashina Wow. Mucaan kun bakka talentiin isaa hin danda'amne, promotionii kana hojjechuudhaaf illee hamma kana nu bohaarse. Dhugaa dubbachuuf taanaan miinaa muloo yeroo ammaa kana TikTokeroota Oromoon qabu keessaa mucaa baay'ee dandeettii addaa qabudha. Yaada keessan commentii jalatti barreessaa. Bulti! Mee bulti! Natu badee, natu badee. Baay'ee malee. Baay'ee. Intalli keessan. Eeshi. Doktorii fiidaati. Sobdakaa. Mee dhugaa. Doktorii fiidaati. Dooktaruma taati. Xiyyaara samirra balaliif. Intalli koo. Baay'ee barsiisaara. Baay'ee barsiisaara. Dubbisiisaar ta'u. Yeroo balaliisan of duuba hin ilaalan. Yeroo maaloo fannitte. Yeroo xiyyaara samirra balaliisan duuba hin ilaalan. Asitti immoo yeroo nama waraanan. Akkasiin ilaa. Yeroo nama waraanan ija keessa hin ilaalan. Bareeda Intalli dubbisiista. keessan birrii baay'ee nyaattiin kana booda. Haa ta'u kaa. Yeroo xiyyaara maal to'attan? Yeroo xiyyaara oofan maal abbaa maal gaafii nutti baay'iftani. Isa iyyuu mucaa koo irratti gaaffii natti baay'iftani. Yeroo xiyyaara oofanuu of duuban ilaalan. Of duuban ilaalan. Wow, ajaa'iba! Dhugaa dubbachuuf taanaan ana baay'inatti toleera. Warri akkas ijoollee qo'achiistanii security keessan cimsuu qabdu. Xinnoo ishee gadi fagaadhaa. Abjuun qullaa deemtaan si ergeedha. Prankittii kana an sodaadheera, garuu maalumaafuu ilaala. Hello. Abeet. Ni moona fayyumaa? Nagaadha. Nagaa galata Rabbii. Maali kunoo edaa abjuu kootiin otuma qullaa fiigda, kunoo qullaa xalalii fiigdaa si argee ka'ee nanoo jilbeeffadhee achuma inni kadhachuu eegale. Kana waan isaa eebbisu baga naaf kadhatte. Ee, maal taate ati garuu nagumaa fayyuma keetii? Nagaa kooti, galata Waaqayyo, akkamaati? Nagaa galata Rabbii, nagaa keetii. Maali, maal taate qullaa fiddati? Maal taate ree, maal taate? Anoo waa na cinqaa'uma bule, gaggala galaan bule. Maali, maal taate, maali rakkoon jirti? Lakkaa'amaa waa tokko illee hin taane, suma cikkuuf ta'eeti sitti dhufe malee. Eenyudha garuu ati? Ee? Ati eenyudha? Nan barre mooyi. Hin barre. Toleeraadha be, toleeraadha, toleeraadha. No harkani qullaa fiigda, gar malee fiigda moo miila isayyuu kophee sin keewwanne waan saaduu maal taate mucaan jedhe isa bukkee hunda barte. Akkasii maaf nan qabne yeroo san? Qullaa jirdaafis si dhiise. Oh my God. Waan biraa fakkaata amma, waan biraa fakkaata otoo si qabee jiraadhe halkan sanaan kanumaaf hin dhiise. Atiyyuu sodaatadha akka. Ee, garuu ati dhaguma miti, uffanni jira miti amma? Jira, ee, nagaa kooti. Uffata keewwattee oma jirta miti wayyaa? Lakkisee wadhee taniin jira, galata isaa. Sumatti fakkeesse. Qorumsa ammallee deebii callaye. Qorumsa. Anuu Xiqqoodhaa hirkiseedhaan. Anuu maal taatetu jedheni gaammoo waan kana matatii irratti hojjetanii hin jedhe gaa, bakka qullaa fiiddaa sayyuu na obaan inuma fiiddaa waan baay'ee jira haa ta'u. Jedhamu. Maalumaafuyyu maal galgalan fiigdaa? Maal? Galgalan fiidda moo galgala ofii sin qaba kaan sodaadhe jedheni, galgala sin fiiddaa? Fiigi ati galgala ofii keetii qullaa. Mee maal jettu sun? Waan jechaan dhabeef namicha kana kool prankii isaa baay'ee nama bohaarsa. Garuu akkas hin jedhin namaan, maal taateeti? Fiigi, fiigi, wanti waata fiigi. Ararararara. Yaaddoon mariyaa akkasii. Bichaa rakkisaadhaan isee kana waan tokko haasa'uun barbaadu si yaada keessan barreessa. Of mitee yoomaan tolchi gammachuu kan kee arguu fedha, umri kee dhibaan hin fiixi hojii leensi argaa yaadamtuu ofirraa dhiisi hin jedhini maan qabee gala dhiisanii sun ibsin jibbu sumaatu waan maraa jala. Of mitee yoomaan tolchi gammachuu kan kee arguu fedha, umri kee dhibaan hin fiixi hojii leensi argaa yaadamtuu ofirraa dhiisi hin jedhini maan qabee gala. Silumayyuu amma kana maaf shawwadamtaate? Hin nyaattu urgaa fuute. Eenyu na fuudha ree? Okkoo. Ani maaliif manaan fuudhu? Ati maaliif haadha manaa hin fuutu? Fuudheeraam. Fuudheeta? Eeyyee. Eessa jirtire? Eessa jirti ree? Gaaffittiin baay'ee nama yaaddessiti. Ati mammaata fuutama? Eeka. Fuudhin maaliif maata fuuta? Maaliif maa koo fuuta? Ee. Fuudheeraam. Fuudhin. Maal abbo, maal taati? Maaliif maata fuuta? Maaliif haadha koo fuute? Nan fuudhe kaa, otootiin dhalatii nan fuudhe. Abba. Otootiin dhalatii nan fuudhe. Maal abba? Maayii maata fuuta. Eenyu na fuudha ree? Nama tabbila fuutu. Nama kan biraan fuutu? Fuudhee rakka akkam godhe dhiifama naa godhe. Lammaffaan fuudhee mammaa ta'u. Lammaffaan fuudhee mammaa koo? Lammaffaayi mammaa keen fuudhu. Isa takkaa fuudhe immoo dhiifama naa godhe. Dhiifama dhiifama. Dhiifamoo tole dhiqaa. Oh, ajaa'iba! Ijoolleen gaaffii gaafachuu jammaran baay'ee rakkisaadha. Ijoollee baay'ee gaaffii isin gaafattu jirtii mana keessa. Akka itti wajjin jiraachaa jirtan anaaf isin duwwaa beeka. Qaama kan koo laaltee. Qaama kan koo laaltee. Qaama miidhamaan bar. Gaara bahuu fedha miila takka baatee. Hedaan beeknu malee. Hedaan beeknu malee. Hedaan beeknu malee. Ilmi namaa cimaa yoo sammuu qabaate. Ta'ee kana irratti waa'ee naasa'uu hin qabu. Jireenyi bara kanaa mataan koree jira. Eefiin nuuraa guddinatti manni kiraa. Ani maalan godhachu ofan ajjeesan dooba ofan. Nama namaan goota qe'ee kiyya. Maali namni manni kiraa keessa sammuurra na baya ani xeefii birrii 15,000 bitatoo nyaachuu dhaqabe jireenyi biratti ulfaata bakka maalan godha. Mana kiyyatti of ajjeeftaare? Innaa eessatti of ajjeesare? Fidis garbi kiyyaan duuta. Maal isin maa qilleetaa miti taatan qinqinaamee maa taatan narra eeggatanii miti gulan ergeen du'een booda. Maal jechuudha? Maal jechuudha? Eessatti dabarsake? Jireenyi ishee burjaajessan na burjaaje qayyatti dabarsake mana balbala cufatte dabarsake qayyatti moo qayyatti moo qayyatti moo manuma kiyyatti bal'atte jetti. Abbaa kaarrutuu nuyi jirru akkamitti qaanaftati? Dabarsaqee yoo balbalatti cufatte iyyuu nuyi sirraa baasna nuyi. Baasnu irraa. Follow, like, share gochuu akka hin irraanfanne ilaalaa amma xumuraatti wajjin ta'a. Tokko liqimsee amma sagaleen koo fayyadamne inni silaa isaa dhufe ammaa isaa dhufe tokko sagaleen koo jijjiirameera. Asirraan kakaachuu hin beekaa. Lammaffaa gaalli liqimsu immoo qishetti. Amma immoo sadaffaa gaalli liqimsu ammas qishetti. Amma kana sana illee afaan koo keessa ilaalaa. Afaan koo keessa. Magaa gaafa inni mangaagaa walitti guutuu qishqishetti as keessa dhaggeeffadhaa. Magaa nan baasa. Ilaalaa. Uba qoonqoo keessa si gadi ilaalaa hundi isaan baasa. Maajik shoowun kana caalee maaltu jira ante? Haqaa Yesuusii. Dandeettii ajaa'ibaati an kana siin jechuun barbaadu bicha viidiyochi baay'ee na naasise yaada keessan koomentii jalatti barreessaa fi namooti dandeettii akkasii qaban Oromoo keessaa yeroo ba'an baay'ee namatti tola namoota jajjabeeffamuu qabanidha. Yaada keessan koomentii jala kaa'aa. Qabaatteef ceekurraan akkas jettee nama laaliin asis kaleessa bakkuma hin qabaanne irraa dhuftee har'a qabaataa taate nageenyaa jiraadhu. Waa ergaa ajaa'ibaati. Abbaa guddaa nuun jiraadhaa isiniin jenna. Haaya, akkam jirtu? Qoosaa namni qoosee na kofalchiise qarshii kana nan badhaasa. Lamaan keessanuu. Tole, maal rakkoo qaban? Mee sirraa eegallu ishee. Guyyaa tokko dallaa namaa jalatti tun fincaa'u haadha manaa gadi natti baate maal godhaa sinaan jirtu. Ani ishiin argee jennaan dafee ol seensifadhee gaafa kana fincoofnee hin jedhin, fincoofte naan jette, fincoofnee hin jedhin, mee gadi baasii ilaalaa gaafan gadi baasu fincaa'in xumurra waan ta'eef xapxap jechaa jira. Kaza maaliif dirree kuni naan jettee jennaan lakkisi arginaan bo'aan jedheen. Ishee. Beekaa kanuma hin kolfitu. Kun kolfaa miti moo? Xumurtee tagaruu xumuramee? Hin kennu jechuun. Mee kan kee dhaggeeffadame qaltii gootish. Ani immoo guyyaa ta'e wayii tokko utuman karaarra deemu. Eshi. Utuman karaarra deemu namni ta'e natti. Ana tokko faana kan kee oduu nama beekan. Kana bakka kana koomeediin kan. Kansaa ta'u kansaa rakkoon qabu garuu namichicha inni ni jammaraasee viidiyoo akkasii isinitti fiduu kootiif na of kalchaa isiniin jechuun barbaada sirrachuu qaba garuu inni ilaalamuu qaba. Akkas jaalatu beektaa ani balaa keessa jechuudha. Abbaa fete hin dhagwan. Bilan godha abbaa fete yaani namni si tuqe dhugaa rabbi ani balaa keessa hin dhagwan abbaa fete jechuudha. Beektaa jira. Maal taate na cabsitee baate? Hatta laalaan deemtu. Ati laalaan deemtu. Ani maalin godhe isa ture? Qoy akkamitti namatti buuta qoy ati laalaan deemtu jechuudha. Biyya qabaachuu qabdu. Jecha nama nan ajjeesa naan jechaan turre. Nama hareenni maashinii ajjeesaa namicha kun namaan nama sitti bu'ee darbe kun. Qormaata dhuunfaa gaafilee tana yeroo deebistu deebiin tee amala keetirraa waan hedduu himti. Kanaafuu sirriitti itti yaadi. Muka muuzaa hedduu dheeraa ta'e tokkotu jira. Mukni muuzaa kun muuza tokko qofa qaba. Bineensota afuriitu jira. Leencaa fi qacinee fi qalamee fi bineensa kana hin beekne garuu naannawa keenyatti tokkorro ja'ani. Bineensonni kun wal dorgomuuf murteessan. Eenyutu dursee muuza kana fudhachuu akka danda'u laaluuf. Eenyutu injifata jettanii yaaddan. Seekana noottii qabanna. Leenca. Sees miti qalamee. An qalameen jedha akka kootti. Maaliifi utaalteetti nama fudhattee yaada qalamee. Isin garuu maa jettu? Deebii tee beeke, deebiin tee leenca yoo taate ati lolaa yookaan qabsaawaadha. Kaayyoo kee galmaan gahuuf humnaa fi ciminatti amante. Jireenya sodaa takka malee itti dhiyaachuu fi ajaja fudhachuus hin sodaattu. Deebiin tee qacinee yoo taate ati nama loojikiin yaadu. Formaata ifaa ta'e addaan baasuun dandeettii uumamaan qabdutti fayyadamta. Deebiin tee tokkorro yoo taate ati nama abdii guddaa qabu. Qormaata hunda akka carraatti ilaaltee waan xixiqqoo keessattillee gammachuu argatta. Deebiin tee qalame yoo taate ammoo ati nama gadi fageenyaan yaadu. Karaa hundaan madaaltee sammuu fi hubannoon fayyadamta. Uumamni kee haalawwan warri kaan bira dabruu danda'an akka arkitu si taasisa. Bineensa kam filatte? Koomenti godhi. Viidiyoon ajaa'ibaa katti aanu akkas hin dabarreef fooloo godhi. Akkasuma Isee kana dhugumaan waan filattan koomentii jalatti barreessaa maaliifi amala keessan eenyummaa keessan ibsa jedhee akkasitti nuuf ibsee mucaan kun. Yes. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan deemte. Suufiin gaddaa sii ta'e. Suufiin gaddaa isinii ta'e. Dhimma dhuunfaa keenyaatu mana kanatti fiduu baannee gaarii. Inni alumatti haadha. Akkamiin walii galteen keessan walii galtaniitu uummata burjaajessitu kaa. Hanna irratti bobbaatan. Wantan burjaajessan jiru ani na bira dhaabbadhu jedhee biran dhaabbadhe nama bira dhaabbachuu immoo garaa mootummaa hin danda'u. Meeqa irraa fudhatte? Eenyurra? Qarshii meeqa hirmaattan? Waan tokkoyyuu hin hirmaanne. Gamtaan isa qarshii walitti qabate inni utuu biyyaa badaa jiru qabame. Maalaan meessaanis maaddale waan tokko naan laannanuu waraqata tokko irratti naa mallatteesse mana san ijaarsisu keessaa fi abbaa kutaa lamaan sii kennaa. Kutaa labi maal naa godhe instructor noo otuu fuudhee ijoollee bara deemu kutaa labi ijoollee hanga otuu taphata qabu ijoollee mana keessa olii gadi naannottee taphatti ofii. Kutaa lama keessi. Dhimma qorannaa irra jira. Promooshinii hojjenneeti. Hojjedheera. Meeqarraa argatte? Maalin irraa argadhe Dura instructoraa fi inspectora addaan baasi. Tole instructor. Inspector. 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 Irra deemi. Inspector. Sagalee kee ol kaasi. Inspector. Maalan amma kana si waan ani balleesse qabanoo. Qarshiin walitti qabe warra inni itti gurgure galmeessee itti gurgure waamee inspektoriifis deebiseera. Instructoriifis deebiseera. Qarshii isaanii kanuma hunduma namaa deebiseera. Waan hin balleesse hin qabu. Amma qarshii deebistee seera jala miliquuf. Miliquuf miti seeruma jala deebisuuf. Natti hin deebisin. Maali instructor? Inspector. Inspector yoona to'annaa seeraa jala na oolchate asumatti na hidhaatii nan boqodhaa. Hin boqottaa? Lama taatanii immoo yakka biraa hojjechuufi. Yoona ni isiisu ta'eefi nagadhiisaatii bakkeetta bilisummaadhaan jiraadha instructor. Inspector. Instructor. Inspector. Seera jalaa miliquun hin danda'amu. Eecheech maali keessa baatan immoo kana jaalaa. Na hidhaa hin ta'u nagadhiisaa hin ta'u qabdanii solii samiitti na darbachuu maali instructor? Instructor. Maali mirga uummataan eegdanii isin hin gallaan hin ta'u hin baana hin ta'u. Maal goonu galaanatti nu naqaafa. Maal akka dhaan yoo xinnaatee xinnaatee ani qola kitaabaa nama barreessedha. Uummatiin kabajamuu nu. Hidhamuu fi mirga hin qabu seera jala na oolchaa yoon jedhe hin ta'u seera jala na baasaa yoon jedhe hin ta'u maal jala ni ture maal jala jiraadhu hin jedhee innispuu. Natti na achi as natti hin deebisina. Ani uffata kanatti haasa'an jiru. Innis. Inspector. Nama dhuunfaatti na haasa'aa jiran. Seeraa wajjin walitti bu'uun barbaadu. Kabaja qaba kun. Maali kabaja nama dhowwachuun? Mana dukkanaatti nama gashuun maali? Bakkeetti waliin qoran? Dhugumaa Baalchaa Saafoo Hirkoo. Dhiifama xiqqoo darbaan dubbadhe fakkaata. Amma dabaree isiniifan kenna. Anatu qorataa fakkaate. Waltajjii kan keessan. Mana murtiitti dubbatta. Waaw qabu ajaa'iba. Keezii isaan ittiin hidhaman diraamaa isaanii guutummaa isaa galtanii ilaaluu dandeessu. Hayyeen viidiyoon har'aaf qabadhee isiniif dhiyaadhe kanneen turanii yaada keessan koomentii jalatti naa barreessaa. Viidiyoo kabiraan haga walitti deebinutti nagaan naa jiraadhaa. Chaaw chaaw.